Imana guddaadha inni sitti kenne nama jireenya si qofatamaane sittatti godhadhe akkasuuf gatukko gatina baasiise jeeqabe jiruuko waan anjedhi ani sabdiin mura barfaana kee dhaabe barbaacha keen joora. Essa jirta maal gootu na walda sittatti godhadhe akkasuuf gatukko gatina baasiise jeeqabe jiruuko waan anjedhi ani sabdiin mura barfaana kee dhaabe barbaacha keen joora. Essa jirta maal gootu na walda. Ashamaa kan kabajamtoota daawwattoota keenyaa bakka jirtan akkuma beekamu sammuu kana walirraa ballee jirra. Walirraa akka yaaddan abdii qabaa. Maal seetanii dhimmi nu balleessee dhimma jira. Kunis immoo xiqqoo rakkoo inni mudateenna galaanaan dhabamee jira. Bakka inni jiru beekamu. Amma erga inni balee torbee guutee jira yeroo namoonni jechuun barbaachisaa normaalii keessa barbaadan ture namoota wajjin baay'ee isa barbaadaa ture garuu argachuu hin dandeenye galaanaan baleera erga balee torbee guutuuf deema waa'een isaa baay'ee mana ibsee jira maal akka ta'e hin barre jechuun maal akka isa balleessee bilbila isaan hojjetu mana odeemanii illee manni isaa mana keessa illee hin jiru. Karanni gue beekamne gamma gabaabas badeeti yeroo jechuun barbaachisaatti jira maatii isaas hiriyoonni isaas walumaan barbaadaa jira garuu bakka inni jiru isa kan dhabnee jira galaanaan jalaa badee jira keessaayyuu dhabamuun isaa immoo warra kaaniif osoo hin taane anaaf baay'ee ulfaataadha jechuun baay'ee ulfaata dhabamuun isaa waanuma kamiifuu barbaadaa jira ittuma jira. Beeku maaliif akka inni akka afaan beeku bichaa waan affaanamee jiru inni fakkaachaa jira yaadu nama afaan illee gammaa rangeenye ijoollee baay'ee gaggaafadhee garuu nagarree naan jiran hiriyoonni isaallee nagarree naan jiran isaan waliin barbaadaa jira. Maal akka godhusaa hin beeku. Dhuguma walirraa bal'aa viidiyoo hojjechaa ture sammuu kanaan waa'ee isaa xiqqoo biisiin godhe waan ta'eef isa barbaachisaa jira waan ta'eef sinirra fagaannee jira waa'ee galaanaa baay'ee na tuffatee jira. Isa kan dhaqee dhabu baay'ee ulfaataadha. Ichi ulfaatanna waan akkan ittuma jirra. Ani akka gaafadhu eessa akka argamu bilbilli isaa hin hojjetu eenyutti akka jiru beekamu. Namni akka gaafadhu hin beeku eenyu akka hin beeku akka lafa na jiru hin barree. Kanaaf ani akka shukutti yeroo darbee kunuunsaa kun kan warii yaabbatuu wanti haa ta'u sana wani jireenya galaanaa badaa wani jireenya fiitii wani jireenya qoleessee akka isheen dhaadachaa turte nan beeka. Akka heeras natii keessa waan ta'eef ani shakkii tokko ishee irraa qabamee biyyoo ishee qoskitee wanii bakka walitti affattee jiraatti. Ani beekas ishee wayii ta'e gochuus dandeessi hin beekamu. Innaa meebii isa qabanaa kan jedhu sana xiqqoo gaaffii nutti uumee jira. Bilbila isheen sinarraan kaas jechuun namootaan ishee argachuu yaaleera karaa namootaa ishee dubbiseera. Innaa mana ishee hojii ishee beekti ta'uu maal akka ta'e naaf hin gallee maal akka jiru duuba ishee beekti. Innaa baduu galaanaa keessatti isheen isa akka qabdi natti fakkaata waan yaadunna. Kanaaf bilbila narraa kaas ta'uu bakka argisiisan illee ishee dhalchine ijoollee isaa wajjin barbaachatu jirra malee ishee hojii waliin agarra yoon bilbiluuf immoo bilbila illee narraa kaastu akka yeroo kaasiin argamaa miidhattee irratti dhaabatu sanallee hin jiru xaxxatteetti. Annaa maal akka argattee gootu maal akka gootu hin beeku. Gama kiyyaan ani shakkii guddaan ishirraa qaba nama kamirrayyuu kan nuti dhaadataa ture ishiidha waan ta'eef shakkii guddaan ishirraa qaba. Waanuma kamiifuu karaa jaarsummaa sitti babbaasee waan beekaa. Karaa meeqa yaaliira aadaanis baay'ee deemeera waan ta'eef isheettachuudhaaf isheenis har'a tole naaf jettee jirti jechuun nama wayiitu haasofsiisee nagashii na argatee fi innaa ishee haasofsiisee jira feessi arganaan jettee wal agarraa isheedhaan jennaan isheedhaan jettee. Ani kan shakkutti shakkiin kun guddaan isheedhaan itti fakkaachaa jira. Ani kun namni hamma kana nama dhoksaa jechuutti ni ulfaata jechuun
Yoo jaallatee kana ani fuudhee ta'uu waaqnaa beeku affantee dhumaa qabdeenis fakkaatu yaadu shakkii bakka akka qabatamaa shirkatti arganii bakka ni jiru shinis beekti namni tokko hin jenne waan ishee jettu immoo shi beekudha ani beeku na baqattee already bakka sinar duraan jettee na baqattee garuu shakkiin mun qaba na waan ta'eef shakkuu nan danda'a maaliif jechoota shii kanaan dura jechaa turte irraa kaasee shakkuu nan danda'a dhibbaan dhibbatti ishees jedhee amanee dubbachuu amanii badhu maybe shakkiin qaba ishiin waan kana keessaa harka qabdi laakan jedhu sana sammuu keessa jira waan ta'eef yoo isheetti raabiteef namaan gidduu deeme waan ta'eef kanaan bisuuf fedhii qabdu naaf fedhii qabdu namatu gidduu deeme sun arganaan jettee ishee rakkoon qabu jetteetti yaa'u namni kaa waan godhan beeka waan ta'eef waan akka gochuuf ka'u shakkite sodaattee soodubatti deebitii ta'ee yoo haftis ta'ee wajji shi beektee maalaan fudhadhaa maaliif waan goote waan beektuuf meebii sodaachuu dandeessi garuu immoo sodanaan sanaan naan jedhan waan ta'eef alaabaa gubbaan saastuu naachisaa ta'uu fedhan qabdu namatu nu gidduu deemaa jira. Maybe she was at the Karachi. Demandra, one can be Banana Maki, Nargam, never can you sing Barani, Lisano Jetu, Basis out in the Barpada Jara, Martin Nillan, Vedabit Barpada Jara, Kokan Kisakatu, a secretary in Baranagara. May one mechanism which all thousand means. Jaran Lengarana should be good if they more Kasa in the moon started Salada. Maybe she is. Akkasuma dandeessu kan jedhu osoo antini natti yaada akkasii gara mataa qophii waan ta'eef waanuma kamiifuu dhufaati mixti jedhee maanatti qaba maaliif ofitti amantu taanaan waan ishee sodaachisu hin qabu jedhee maanatti qaba innaa bakka kanatti ishee waan jira har'aa maal akka itti waa'ee galaanaa irratti maal akka goote maal akka itti hin beeku meebii ta'uu danda'a dhiisuus danda'a kun shakkiidha malee harka akkatti waan ishee irratti argisiin qabu waan inni qabeessin qabu waan ta'eef har'aa iddoo kanatti ishee waan jira waanuma kamiifuu sanaan jettetti waan ta'eef aga ishee dhuftutti nagannaa tura yeroo sana mukaa biraa keenya walitti deemes ni jedha nagannaa tura. Egaa namatti keenya mucoonis asii dhufatti turte waan akkanaa ta'e hin beekne paartiin waan tokko ishee irraa bandaa. Beftah ya? Enggak ada. Kamu start. Lengah musik ada tahu. Ada. Terang dengan. Kami lagu terang kamu. Terang itu kan. Semua orang hamaरे नाम भी तक कब भी बिना प्रकाश रहते हैं. ऐसा मत ही तरह. ऐसा बदल तरह. हाँ इधर चुके मारे हमारा कुछ कुमार ने 2000 हुई मैं भी अच्छा मगला ना उठा बंद तेरे माना भी करे ऐसी आज मन चीज़ बुला के वो तो नया क्यों मन को चीज़ याद है बिता आज चिंबत्ते ना नहीं मैं भी अच्छा कला ना चिंबत्ते थे ना और फिर अतनी हाँ बत्ते नहीं ला जाके इतना ज़्यादा नया क्यों ना फिर आज तो किसी को ना सुहान कहीं आयु लड़ी राजस्थान ना एक माहौल चीज़ ना हमारा इमोजी से बल्लू से कलम लो तो बड़ा Sobat mereka, yeroo kan kau dalam kita nas parana sampai berkarena, mereka hijrah sana sama berbadan na, yeroo kan akas tu, sama orang mungkin lesin kas ni naga jadi sedang kampi nanti. Ni juga ada kan, ya cuma sih macam ni mah berarti. Jadi jadi seperti mana nama dia kan ada kes aman boleh cerita. Oji kan orang dia nama betul ada bila ada ikut kok kasuan itu kata mah. Bayi oji tu. Bayi mana? Atau rakam kau wanti bila masuk ani imam berada di ada kapoti, nugu mau imam wai pada fakatu tu. Na karena tiba tiba kau kafir serangan ni. Mana nama yang mau dimagala? Anu. Macam sejarah nanti siapa yang harus semua. Mereka sih kalau dia kemana nanti. Sih, karena aku sama. Ya, aku nak rajin. Nama hospital ni ya. Nama syawal dia tak boleh bisa kerja dalam batu. Kalau nanti dia nak berusaha lagi nak kerja dalam mana. Mana istilahnya juga. Mana kata imai kerja sana. Imari kerja sana, istilahnya kerja sana. Aku bakal beri tu mana ya dan semua si para ada ini ya tu. Mana kalau itu kalau orang tu nikah ada orang tu ni, kunci para ada mana sih kasuan sih jadi sih kamu na. Gara-gara ni sebut. Anak apa? Anu berbadi dah pernah. Berbadi.
Wanta ofii keessatti seertee dhoskitee kaatee tolu barbaadee lamirummaa Maaychuudha. Fuula rabbii dirree itti mitiire eessa nama beekaa dhugaadha. Kanaafuu waan asabuu dandeessa garuu asabuu waan asii sobaa waan asii sobuun qabu waan dhimma isaan qabu waan waa'ee isaa waan hin dhageenye qabu akka balee qofa dhageera akka balee qofa dhageesse. Kanaaf bilbila narraa kaasachuu marraa natti atis. Yeroo kana ko si argisi. Amma si argu malee baddeechuuf barbaaddeetu maal jechuudha. Gifti ko. Namaan siiti. Amma nama irra dibdee kabargoota irra darbuu dandeessa garuu dubbiin kun dhuguma si harka jira taanaani ati baduu galaana keessa harka qabda taanaan garuu akkasiin dhiifnee beekuu qabda. Ani quban qabu maataati. Quban qabu waa'ee isaa. Dhugaadha. Kan maal jechuudha. Ragaan baay'ee qaba barachuun akkaati galaana dhuskitee tokko waan meeqa naaf harkaa qaba bara. Ragaa sanatti mimi ragaa maaliif natti sitti mun hin barbaachisu. Natti nimtu taanaan ragicha isaan beekariin itti mirakkoo qaba. Hojii kee beekachuun waan hojjette Ani maalan beeka waa'ee isaa waan hin dhageenye jira dhugaadha. Waan dhageera. Waan dhageeru waan godhe. Maalan godhe. Waan dhageessu sultaani waan godhe. Waan gochaa godhan beekaadhi. Waan jecha sultaani gochaa godhan beekaadhi qabamu. Gochaa godhan beeka waan hin godhe maaltu jira meenatti. Wanta ati dhageessi maali? Maalin godhe? Kuni dhuguma. Sandee. Gaafa kana gaafa godhu yaali jecha amma dubbachaa akka kanatti itti gaafatan dagaruu gaafatan immoo maaliif karaa qaama seeraanis karaa namootaan sitti deemaa jira waan ta'eef amma qaama seeraa wanta nama geessu miti wanta kun. Namni badeessanii qaama seeraa wanta nama geessu miti. Ani maalan beekani waa'ee isaa? Waan beekamtu ta'u waan yoo darbu dubbachaa turte maaliif beekamtu? Dubbachaan ture. Dubbachaan ture dhugaadhani. Ikkoo taadha akka dubbachaa turte sana si yaadda. Ekkoo waan dubbadhee fi dhuguma waan isa fudhadhee baduu fakkaata. Isa fudhadhee baduu miti. Mucaa kana bakka keessarraa fidu bakka hin Ani maalan beekaa? Waanan beekamu bakka si keessarraa fidu. Quban qabu ani maal taati? Waan dhageen qabu bara. Karaa dheeraa osoo deemu baay'ee dubbata. Sona dadhabsiisa. Karaa dheeraa maali deemnaa? Otoo natti himi yeroo keessa gubu bara. Karaa seeraa naan jette takka. Maal jechuudha karaa seeraa? Kanaafuu egaa kaafii biraatti osoo hin deemee mucaa kana bakka gootarraatti isin beekan jiranii. Maal boodifan? Waan hin ta'e miti waan yeroo tokko maal nama yaadatamee nama dhiba baay'ee nama dhiba. Kallattii na yaadde baay'ee nama dhiba. Waan jecha keerraa qabeenatti sin jechaadha malee waan hin qabu sirra gahaa hin jiru. Jecha kootii nama daanuun kee ba'eessa gaariidha inni garuu immoo akkati na yaaddu miti ani waan fudhadhee baduu fi fudhattee baddaa miti bakka walitti affanuu dandeessa waan ta'eef. Maaliif affana yoo affanuu barbaade siin dura affana malee samiti. Anamma affanuu waan hin dandeenyeef dhabdiitti saddeetu gara isaatti dabarsu maaliif isuma dandeessaa isuma hojii wal qabsiisnee qabdu waan ta'eef karaa isaa jechuun mimmijeeffateen waan garuu waan tokko sitan. Ani bilbila kaasu. Teekistiin ana egaa hin beeku. Sababa badeef hin beeku ani. Karaa hedduutiin barbaadaan ture akkuma kee. Amma kana hin jennee malee. Yaa dhimma keetu waan ta'eef jedhanii. Lubbuun kun nama hin ta'e waan hin taane walitti fiduu hin barbaachisu. Afaa fi marga walitti fiduu hin jedhanii beeku. Maal taatee Gaafa ta'e dhugaatii baasanii kana caalaa dhugaatii maali? yeroo darbe maal jetteetiin ni dhaadachaa. Caan ture dhugaadha. Garuu moo sobaadhaan hin jenne. Naan sobbee waan jedhee maal taateeti? Akkoo taadha erga jettee koo bakka dhaadhattee wayi jireenya koo badaa wayi jireenya kee maal jetteetiin jedheen ture dhugaadha jedheen ture. Amma garuu bakka dhiiseera. Guddina masatti yaada kee jijjiirra. Hin danda'amu. Hin danda'amu. Sobdeen iskiina itti barachiisiin akka nama nama tokko hin jedhin. Karaa namni siin jedheen deemtu taanaan karaa namni kan agarsiisa. Maal akka agarsiisuu barbaadde qoy kana caalaas. Gaafsichatti gaafa. Gocha taphaafi ani taanse tarkaanfii ani taanse fudhadhuu fi hin gaaffata waan ta'eef bakka galaanaa irratti qoy gaaffii wayii siin gaafadha. Maafan gaabbu waan hin gaabbu maaltu jira ani nu badee akka malee dhageera dhugaadha. Ishi haa ta'u bilbilee fira miseejee ergee fira kana hunda keessatti naan deebisa ati bilbiltee fi hin arganne immoo kana hundumaa qaamaan akka barbaannee barbaadaa jira waan ta'eef bakka irraa fi biyyisiin jechaa jira. Ani dhalli maal taati? Boorifan isuma dhugaa sitti maan jiran waan fudhadheef hin qabu. Akka jireenya hin barbaaddu. Jiraachuu barbaaddu. Maal barbaadde qoyati? Akka nama gosa isa kanaatu beekan garuu.
anis naman kabututin ini mucaa kana bakka buutirraa baasisin jechaan jira bakka. Maal taate boori kana waan fudhateef hin qabu maal taate? Suma dhugaa sitti maan jira quban qabu waa'ee isaa. Quban qabu. Quban qabu bakka. Jecha yeroo darbe eeggadda dhaadachaa turte jechaa turte sana nama biraasii jedhamu. Nanni si keessaa gidduba kanatti saba kee jira. Ndanda? Baay'ee qoqqoodna. Jireenya namaa keessa sana deemee tattaraammasuu irratti qosuun garuu hin danda'ama. Asirratti noormaaliidha. Jireenya namaa isa kamitti qoosee natti himi? Shaman argituudha dhabaarta bakka galaanaa jiru natti sin jechaa jira geessi. Dalagaan turte maal ta'a? Namni kee kamitu dhaabamu maal jechuudha? Maal taateeti? Dhagaa shanii? Akka gooteetu bakka noormaali akka nama nagaatti jiraachuu barbaadee turte. Maal godhina? Waan akka fakkaate. Waan godhina tuni maal taateeti? Galaanaaf dibatta gootiraa sun jechaa. Ani beeku quban qabu waa'ee isaa. Maal taateeti? Garuu kan kaffee itti fudhadhuuf itti gaafatamummaa riskii itti aanee dhufuuf fudhatta taanaa. Tarkaanfii maaliidha? Anis kun irraan eegamu waan godhuu galateeffama. Akkoo tarkaanfii gootu lakki. Akkuma seeratti seera. Si mari'ate kan barsiisuuf kaate. Seera jetti kana. Ati galaana dhufti kan darbu jireenya lafa kanarraa balleessuu danda'a kana beeku qophee. Ati moo? Nama salphaa ta'e. Boriin salphaa miti fakkaate. Akkuma nama kaanii akkuma jireenya nama keessa baatee akka barbaadu ta'uudha. Maal taate? Waanuma galaana baay'atee meeshaa isin Maal taate nagaddi. Galaanaa fidii. Wayne maal taate? Nagaddi qoy shi tasgabbaa'ii meeshaa. Tasgabbaa'uu hin qabu galaanaa fidii isin jechaa jira nagaadha. Ani dhimma isaa qabu maal taateeti? Dhimma isaa qabu yeroo darbe maal haasaa ture? Haasaan ture dhugaadha. Kijibaan jiru samaa waan hin dubbadhe. Iddoo eessa goota deemchaa eessa goota? Ani maal beeka maal taate? Isa fudhadhee maal taate? Bakka dhoksaa mucaa baasisuun jechaa jira. Lafa dhoksii qabu. Iddoo dhoksii taate yoo jiraate barbaade. Anatti dhoksaan kan gochaa kee. Galaanaa isin jechaa jira. Maal taateeti? Waa'ee maal taateeti galaanaa fidii. Maal taateen waan fudhadheef hin qabu. Dhukkoo mucaa bakka dhoksitee gaafa isin jechaa jira. Sitti waan tokko ani fudhannee maal taateeti? Osoo si wajjin jiramni qoy amma. Ani itti dhaadachaa turu suma mataa kee. Yoon dhaadhadheeyyuu jechuudha. Si wajjin jiran maal taateeti? Waa'ee maal taateeti mucaa. Ani isaa wajjin hin jiru maal taate? Si bira jira. Yoon jaalladheewu. Yoo barbaadesiisanii isa garuu bakka hindi kanarraa baasii mucaa. Maal taateeti quban qabu waa'ee isaa? Ani waa'ee isaa quban qabu. Bakka kana dhuwan. Onet hojii kennan beeka argeeras dhageeras. Waan tokko si fuula mucaa. Fidisiin jechaa jira bakka. Lakkisi wanti qinanii waa'ee isaa hin beeku. Nantukin bakka maal taateeti? Waa'ee isaa maal hin beekani? Waa'ee galaanaa irratti ija hin balleessa shi. Akka tasutu qoomiti jireenya kee lafa kanarraa balleessa. Akkasii kanaaf mucaa bakka dhosuu kana fidisiin jechaa jira. Boorifan waan tokko sitti himu dha. Boorifan dhagaa mataa keetiin ani galaanaa eessa akka jiru hin beeku. Bakka kana qurxii kee Kana booda garuu waan si gargaaruuf itti gaafatamummaa kee fudha. Maal waan gootummaatu jira. Kana booda waan angoo Dhugaana bira jiru sitti himu kanuma bakka. Na bira jiru waan ajaa'idha. Si wajjin jiramni? Natti mimeen hin qabin? Si wajjin jiramni? Mucaa fidisiin jechaan jira bakka. Ati wayyaa qabdu? Osoo waan bira keessa gahu mucaan bakka jiru natti ni fidisiin. Ati nagaa qabdaafi maal taate sammuu kee hojjetu? Qabaachuu qophiisuu Bakka akkas taanaani ani galaanaa hin argine hin beeku bakka waa'ee isaa nan gaafatu. Anis barbaadee hin dhabe waan ta'eef akkuma barbaadde dabalatee. Bakka dhoksite waan beektuuf barbaadde dabde. Maal eessa dhoksaa? Mana kootti moo eessa Sagale waan lakka kanatti hin buttee ishee hin fuuteeni. Moo akkamitti waan isaa akka mootiin Koo seera dubartii irratti raawwatamu miti maal taateeti? Ukkoota seera cabsaa safuu cabsaa tamsi. Cabsaa jira. Rakkana bareeffame osoo. Amma bakka keessa raabdinjaa. Yoo fuute seera cabsaa si fuutu. Maal taateeti? Maal taate ani lafa jiru lafa jiru hin beekani maal taateeti? Dirqama beekinaan jechaa jirta. Dakana hin baasu. Ati kan waan ta'eef kanaaf immoo lakka waan biraatti barbaade osoo. Bakka ni jiru baasu kanas mama kana keeraan buusu jechaa jira. Kanaaf booddee waa'ee galaanaa nan gaafatin ati. Na dhagaatanii. Waan tokko sitti mula. Annan deema. Deemaa taateeti. Ikkuma raafni waan ta'eemo. Lakka waan biraatti si waame waan biraatti si waame sitti fakkaata. Jaarsummaa ergatte kan na waamaa turte kanaaf lafa dhoksitee fidii kan naan jettu maa jechuudha. Hin beekta fidisiin jechaa jira. Lafa dhokate atumti barbaade arga. Kanaaf booddee waa'ee galaanaa ilaalchu deebitee nan gaafatin bakka. Bakka itti Booda si bakka nan deema.